Jalkabarati, Presidenti Motumana no Romia Mugasuta, Halumakanan, Hera Motumana no Romia, Kewata Shantamija, Kewata Tikatuk, Fi Akata Lepsi, Ibella Mafi, Toko Murakum Lamaf Sagal, Kewata Tikashan, Kewata Tika Shani Fisadi, Jalet Tumamin, Presidenti Motumana no Romia, Abasiasa in Jifatin, Yokin Sagalich Al Margatin Yatech, Afid and Mugafa Mawan Jeruf, Kabajamu Bufuk Adutasama, Mugasa Kanach Afid of Akad Esan, Kabajanin Gaf Afir. Galatoma Kabajamo Afayai, Kabajam Totem Sinsot Afay. Partin Kenya, Partin Baradina, Jijirama Bura, Siasabia Kenya Fi, Nano Kenya, Kesa Jalkamekana, Party Hoganura, Partin Kenya, Partin Baradina, Ugotender Bankes, Ujiwan, Gagari, Milka, Hojatamanifi, Injifano Mata Kenya, Almat Jimia Katifuf, Ankenota Murgota Alana Maujin, Wolkabate Mulat, Aramato Kumali Cancerres, Federalism Nagaka, Mirkana Fi, Amatuman, Akasmas Bakabinsi Haka, Fi Walkutumana Kamerkanao, Kanaoji Walkabate and Kenota Dirani, Cancer Race, Alota Matifit Alota Itifufuf, Yokin Ufuf, Gafi Wankabu Fi Abdi Wankabu, Kamerkanes, Aba Fifaratini of Gurme Seta, Parting Kenya, Federalism Duga, Lugomsu, Samni Kenya, Akasmas Vasalamon, Baina Sanitin, Akahuja Sanit, Walkitum Maran, Hakakabesum Maran, Aker Matanifi, Akafayedaman, Federalizibi, Sabdane Satay, Afdane Satay, Akamirkanaufi, Mirgat Alana Mumma, Democracy Nunde, Akadaga Kutasi Suraf, Rabavifa, Haratin, Kanad Gom Suraf, Gurumay, Drain Democracy Akabalot, Mirgit Alana Mumma, Hunde Raka Kabajam, Akasmas Gafin Saba Kenya, Yerwad de Daga Fatamature. Karasa in Sawata en, Karabil Chinak Abun, Tartiba Tartiba and Davis Uraf, Gafi Turan Alota, Duranitin Torres, Amas Fula Duratis Juru, Injefan Nowan Juru, Kabatek and the Tefosis, Ankenot Juru, Cancer Race, Fed if Fida Matakenya of Gafi, Umatakenya, Tartiba and Luguke and Davis Uraf, Bifaratin Kangurmair. Parting Kenya, Dandinisa Idamura, Toftansa, Reformi Hundagales, Safina Kab, Galmi Sabaradin. Parting Kenya, Hera Motuma Bietti, Akasmus, Lapsi Fiserota, Bietti Ratundae, Kanundae Fi, Biacanti, Enya Kanat Kanagate, Mutau, Manamareba Kabota Umatatin, Lapsi Kumato Kofi, Libato Kof Raja, Murako Alaman, Parti Kanandura Murgota Fidel Kamota, Odi Pit of Adoid of Kenametore, Lapsi Kanan, Parti Walitima Kamanif, Kenamajor. Halama Kananis, Party in Kenya, Party Maradina, Party Motana Nofi, Bia Kenyat Bifa Kananis, Chafe Kesat, Sagalech Alma, Tesuma Kankabur Kanara Kauran, Party in Kenya, Kabajamo Oboshimalis Abdisa Ulfata, Mugasa President Tumat of the Sejir Kabajamo Oboshimalis Abdisa Ulfata, Idon Alotasani, Shoa Lita. Ana Dandi, Umrin Sani Sodomishan, Yamutau, Kopim Barnota Sani, Degree Jalkaba, University in Finera, Gosa Barnota Philosophy, Yokin Falasaman, Degree Lamafa, MSC, Gosa Barnota, Mirgat Alarmuma, Human Rights Iran, Kanargatan Yamutau, Kanamales, Degree Lamafa Kambra, Gosa Barnota Philosophy, University, Africa Kiba, Unisara, Argataniju, Mutano Hujisani Mulalam, University in Finet, Bersisum Madan, Wajira President Motumana Oromia, Director of Motor Communication Nitaudan, President Chataudan, Tajaji Lagom Sankinana, Kenaturani Abataita Ablemi Soma, Irkunda Ebode, Itigafama Motor Communication Nitaudanis, Hakum of Gomsan, Rautaniju Wajira Kenya, Wajira Badina, Yokin, ODP Duranit, Kendesa Able Orana, Taudan Tajaji Laniju Itana Ugana, Biro, Misoma Fi, Misoma Galef Manen Oromia Taudan. Ogana Bureau Construction ni taudan, Sadarka Ministra Tigaftama Wajira Mumicha Ministra, Chief of Staff taudan, Tajajila Gudda Kinanijo. Ebala Kumala Maaf, Tokora Egalani, Hanga Mat,
Presidenti Tana, Motumana no Romata Udan, Gomes, Kutano, Kakomsa Chamadan, Umatasani, Sadakaulan and Tajajlaju. Hermanan Siasani Mulan, Missensa de Dre, Party Kenya Yokin, ODP Durani, Taudan, Adurumaran, Kayo Saganta, Akasmas, Hera Motuma, Gafuman Kenya, Kas Kabatani, Adurumaran Kapsa, Namajirani. Yai Saglafa, Odipinga Gesen, Missensa Korojira Chief Tani, Kamfilata Mane Mutau, Party Maradina, Ergat Ugo Mebode, Missensa Korojira Chief Tu, Party Maradinat, Flano Barakumala Maftorba, Gagge Famen Chafet of Gagge Famen, Nano Flano Dandila Costa Lama Frat, Party Kenya Bakaburan, Chafet of Durgumani, Kamotani Mutau, Bakaboni Kamfilata Mane Mutau, Zarkabia Finanot, Reform of Ijiram. Egalam keessatti jaallewwan isaanii kan biraa wajjin ta'uudhaan gaaffii dargaggeessa akkasumas uummanni bal'aan daangaadhaan amma daangaatti kaasu kabajamuu mirga namummaa gaaffiin uummata Oromoo hunda irraa deebi'u akkasumas akka biyyaatti nageenya akka bu'u taasisuu keessatti gahee olaanaa taphatanii jiru. Kanarraa ka'uudhaan paartiin keenya paartii badhaadhinaa kabajamoo obbo Shimallis Abdiisaa Ulfaataa pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa ta'anii akka tajaajilaniif moggaasaaf dhiyaasee jira. Kabajan caffee kunis kana beekee moggaasa kana akka naa mirkaneessu kabaja guddaadhaan gaafadha. Horaa bulaa deebana. Ayyee galatoomaa. Kabajamtootni miseensonni caffee pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa moggaasa dhiyaate irratti sagaleen akka mirkaneessitan kabajaaniin gaafadha. Ayyee galatoomaa. Kanitanu Kabajamo Boshimalis Abdiisaa Presidentin Bulchinsa Mutumana Noromia Kakusani Rawatu Kanafis Kabajamo Bodasa Bulcha Presidentin Manamurti Waligal Oromia Wada Kagachisani Nafir Sirna Kakua Karawachisan. Galatoomaa kabajaan gara iddoo isaaniitti naa simattu. Ayyee galatoomaa itti aansuudhaanis ajandaan laallu. Muudama qaama raawwachiisaa dhiyaatu irratti mari'achuudhaan murteessuu ta'a. Haaluma kanaan miseensota kaabineetii fi muudama adda addaa qaamni raawwachiisaa qopheeffate akka nuuf dhiyeessu kabajaanin affeera. Kabajamoo pirezidaantii. Galatoomaa duraan dursee kabajamaan caffee mootummaa naannoo Oromiyaa dirqama. Akkan pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa ta'ee tajaajilu natti kenne heera mootummaa naannoo Oromiyaa giddugaleessa godhachuudhaan fedhii faayidaa uummata Oromoo dhaan utubamuudhaan dirqama natti kenname karaa guutuu ta'een amantummaadhaan akkan bahu irra deebi'ee mirkaneessuun barbaada. Uummanni keenya aarsaa kaffaleen gaaddisa isaa kan ta'e naannoo isaa eenyummaa isaa deebisee kan ittiin argate heera mootummaa naannoo Oromiyaa mirkaneeffatee mootummaa mataa isaa caasaa mataa isaa hundeeffatee hojiitti erga galee
وغوتن دغدمشن اول لاكوفسجر كانكيستس هيري موتمانا نوروميا غاديسا توكما اوماتوروموتي تشاسا موتما نانوروميا ماغنداتجرو هيدد ايغا توكما اوماتوروموتي منورومو تشاسا سيرني غادا ديغمو ساتين توكما سادب توكما ساسا مديبي كانيجارميف تشاسا انغاغندات ايجارتين هيدد ايغا كانتي تجاجلو كانان توكما ساجاراجر سمون توكما اوماتورومو لابن توكما اوماتورومو تشافي كان تشافي موتومانا نوروميا ايغ ياد حمنا تشاسا موتومانا نوروميا تين هوغنم كمديسيس تشاسا موتومانا نورومياس توكما اوماتورومو في فدي فايدا اوماتورومو اكمل كيسوف ارغمت كنمي قيطان اكبوف كان حججات ريفي ارساچ مادن كان اسجد موتوما نانو روميا كولي غلات هيري باسه ايغني توكوما متورمو كانتي چاسانسا اكلفن قبل قرمات هدو كيس دربيجر قرمات لي دربي كانا كيسات چالمتي هيديسا كنتقم هيدي توكوما متورما كان ديغمني في هيري موتوما فدرالا ديموكراتا ريبابليكا ايتوبيا كاراغوتو تينا كوجيتيكم هيري موتوما نانو روميا كاراغوتو تينو جيتيكمي فدي فيدانو متا كينيا كملكاو يوم افغدانونا كچب ركونو متا كينيا بورا راكايكم سيرني فدرالوا هيرا بيتيفي هيرا نانو كينياتين ميركناي غوتو تا كوجيتيكم في چاسا موتوما هيري باسي فدي فيدان امتا مرغد الرمما مرغد ديموكراسي والقطم ما نان كيسات مركنا واكتو غوچو داف وجب الان وجتما ترير اما سوجين كينيا اكموتما نان نورميات گدوغليس كينيا چافي كنرا كاسه هانگا گندات چاسان موتما نان نورميا ارگما ساكرا گوتودان بودان نگيني نگيني فتس گبين اكمركناو مسومني حقا قبي ستي في سفينه قبو اكا دغوم قرانو جي اكا اممو في قيروف قرين كين ارسان غيونا كفلرا مرغا بابي يمار غترا اكا دندم سبونوم مان روموما غوتوت سبونوم ايتوبيا مات اكا چاو دندو روممان كين صدر كابيات افان ساتين ادا ساتين هيري ساتين انغودان مرغا مرتيسوتين سرنا فدرالو اجرو كيسد غي اورومما ساتابچوتين سبونوم مانكينيا اكا هوندي قبطوفي اكا ايدو درتو رت ديبيو داندينيوت موتوم مانانو روميا چيمنا اداتين اوجچاجر سبونومان اورومما دودا اورومما متوما افكي ساقب دودا متوما اورومما سنفيدمني سباب سبل موتانانو كينيا كيس جراتن اكوما بردربي چافي كان فندرات وادا نانغلو متورومو غافدي من اورومو سكرادين قسيساتين بوقاتين اكلمتا اوروميا كيستين ديبين نموني بوقان مو كايسانيت ديبيان هوجي سينا قبيس اكراوتيف ورين مقاسا بلسن اكا قانس اكسمت سواف سبل موتا امتوت ايتوبيا فانا تودان اوروميا كيسس كنجراتن نانولي اولا وجين انجرانو فانس نغان تزغبين دودا اوروما گدگليس گودچودان اوفيت قبودان وليف برمچودان بييكون ارك اورومون رت اكا بدانت تچيتو گوچو داف من روموس چاسا سرکا سرکا دنجرو وجي گودا اوجتهجر کنا چيمسودن توکمان
sabdanes ta'e afdanes ta'e enyuman oromuma keset calakisu akka dagagu fi akka cimu cimin addatin karawata muta gamadi nagdetin misomni kenya hundumtu qonnambula forse sebula kenya gidgale se godachu tirajrat seron hojimaton labsiwan akkanano tiste akkabiyat qopan hundumtu kallatti fedi fayda qonnambula forse bula kenya milkesun qabeenya ummanni kenya qabu karadi nagdet karajjiru dandeun carrawana dunya rajran fayedamne karadorgomu dandeñun akko jitti kaman hojin jalqabame cime kan tifufuta bajani motumana noromia humni ummata kenya duudan ummata kenya qodinsa bajata akka federalat argannu karaqa qabessateen lafa qabsi suda fojo jecha jiru milke sudan kana hunda qinde sudan oromia badate umudaf motumana noromia caasan sarka sarka danjiru cime kan rawatuta hundaol umman noromo qerof qarre noromo qabso saatin injifanno argate kan injifanno dalonni darba dabarsaadan qabsaaye fid injifanno dalonna majrukun diga saatin mirkanes injifanno dalota dufus kante kan tiksu kununsu sirnafo jimaata lafa qabsiisu akka debeen buqqaane fi oromo daf kallatti fira baayisun alaaf keessan kallatti oromo fira cimsun hojitti ka injifanno kun akka dalota ittaanutti darbutti cimina addatin karrawata muta buru makanan caasa motumana noromia calmat cimsu daf akka parti kenyat lalle kabajama cafe kun akka mirkanes gochu daf kanan es ittana presidenti motumana noromia taudan mata sanitif motumana noromia akka tajajilan kanan es adde caltu sani ibrahimid iddon alota sani gonin arge lita ana habro magala galamsoti umuri sani soddomi saddet sadarkan barnota degree jalqaba educational planning and management university of finnerra degree lamaffa leadership and management university of finnerra argatani jiru adde caltun mutanno hoji iddo addaddat kankabane mutaw ana tullot qindesitu wirtu lenji ogumma hawasumma taw dan tajajilani jiru ittigafatamtu wajira party kenya ana tullotaw dan tajajilani jiru ittigafatamtu wajira daldalaf industry gejjiba godina arge lita taw danis ummata sani amantumma olana dan tajajilani jiru misensa mana mare bakabota ummata fi hoggantu kore abbi misoma magalaf constructioni motuma federala demokratawa republika etiopia astani tajajilani jiru akasumas parlama kan makeset walit qabdu kore abbi abble misoma motuma federala ta anis amanum maran hujisani hojetani jiru sosochin jijiramana anno kenya keset yero qabate ture fi qabsonu mata kenya finina ture magala lagatafot kantiba magala lagatafota udan hatto tafi samto tarat qabso balda gagesu dan ummata sani kutanno lanadan tajajilani jiru yero amma kan director olana abata ita galiwan oromia taudan tajajilani jiru hoji achito jetaninis bua calma akuma gabasarat es argamisani jiru gama partitin misensa parti kenya taudan akasumas yai jimmat gege famerat misensa kore gidugales odp yero amma kanamo misensa kore gidugales parti badana taudan sagantafi kayo daba kenya qabatani qabso cimana magagesa jiranid halu makanan caffen kun mutanno jifi barnota qaban gidugale segal gochudan
itana presidenti motumana no romiata ane akata jajilan akana amerikanesun gafat lamafa bakabu amotuma tani chafe motumana no romia akata jajilan kanan es obofukadu tasamat idonaloni sani godinada nanwa finfinne yemutaw ana barak magala sandafa baket umurisani afurtam kopin barnota degree jalqabatin barnota accounting degree lamafa science gaggesummatin qab mutanno noji sani godina shakabat itgafatama gurmains ummata fi dabata udan godina jimmat itgafatama gurmains ummata fi aba taudan wajira odp duranit hoggana dame jarsa fi gorsa olana presidenti taudan ummata sani amantumadan tajajilanit jiru hoggana biro gurmains afi dimma hawasumma oromia taudanis motumana no oromia tajajilanit jiru hoggana biro daldala fi industry fi gejiba oromia hoggana biro derago fi sporti oromia hoggana biro dimota communicationi oromia taudan motumana no oromia fi ummata sani qulqulumma fi kakaum solanadan tajajila turanijir sadarka data ministerat qindesa wirtu ijar sirna demokrasi federala sadarka oggana birot gorsa presidenti nanno oromia sadarka ministerat qindesa wirtu ijar sirna demokrasi taudan gaum solanadan hanga guyarat tajajila turanijir hirmanna siyasa sani marsa saddetif misensa kore giddu daba kenya taudan tajajilani jiru yayo odp salgaffa irat misensa kore jira wachistuf odp fi bharti badanata ani filatamani jiru misensa caffe nanno taudan bufata filanno nanno filanno barak alaltut ummata sani bakabudan caffe kana tajajila turaniru yero amma kanammo itgafatama wajira party badanata oromiata ani tajajila jiru mutanno fi mutanno qabso yero dera barnota qabanin fi kutanno qabso of qaban gidugale sagodanne bakabu amotumma taudan caffe motumana no oromiaka tajajilan yes neger sadaffa kanan yes qindesa klastara awasumma taudan sadarkatana presidenti sakatajajilan obbo addisu aragga qittesan yes umurisani sodomitor iddon alota godina lubabor ana doranit sarka barnota degree jalqaba gosa barnota science siyasa fi qunnamti idila dunyatin university finfinera degree lamafa gosa barnita gaggesummadan argatanijiru mutanno jinsani wajira party badanat kanandura wajira odp hoggana dame hayota sadarka data ministerat gorsa wajira mumicha sadarka data ministerat data ministera dargaggo of sporti motuma federal democratic republic ethiopia yero qabso lanan gaggefama ture sanettimo hoggana biro dimota communication motumana no romia taudan qabso ummata kenya akasi awgochudan ummata sane amantumadan tajajilani jiru hoggana wajira dabat party badanat kana wajira odp hoggana dame siyasa fi jarsa badiya taudan wajira odp keset hoggaza kenna turaniru hoggana wajira odp staudan wajira odp wajira party badada hoggana turanijiru hirmanna siyasani misensa addure daba kenya kan turanifi yai derberrat misensa koro jirao chistu party badana odi yero sana odp taudan filatamani amammo misensa hojirao chistu party badana taani tajajilajiru mutanno jifi mutanno barnota qaban
akasumas qabsoodan fedii faayidaa ummata keenyaa mirkaneessuudhaaf aarsaa ammayyoonaa kafalaa turan giddugaleessa godhachuudhaan ammas fedii ummata isaaniitiif akka qabsaa'aniif sadarkaa ittaanaa pirezidaantiitti hoogganaa kilaastara hawaasummaa gochuudhaan dhiyeesseen jira. Arfaffaa hoogganaa biiroo misooma magaalaaf manneen Oromiyaa akka ta'anii mootummaa naannoo Oromiyaa tajaajilan ummata isaanii tajaajilan kanan dhiyeessu Jamaar Kadir Galgaluuti. Obbo Jamaal umurii isaanii 41 iddoon dhaloota isaanii godina Arsii Lixaa aanaa Dudulaati. Sadarkaa barnootaa digirii jalqabaa gosa barnoota hoggansa misooma bulchiinsa ummataatiin argatanii jiru. Muuxannoo hojii bulchaa aanaa Dodolaa hoogganaa waajjira aanaa Dodolaa paartii bulchiinsaaf nageenya itti gaafatamaa kominikeeshinii aanaa Dodolaa kantiibaa magaalaa Dodolaa ta'uudhaan tajaajilaa turaniiru. Ummata isaaniis hoogganaa waajjira paartii magaalaa Shashamannee fi akkasumas kantiibaa magaalaa Shashamannee ta'uudhaan tajaajilaa turaniiru. Kaka'umsa olaanaadhaanis bulchaa godina Arsii Lixaa akkasumas bulchaa godina Arsii ta'uudhaan ummata isaanii kaka'umsa olaanaadhaan kutannoodhaan tajaajilaa turaniiru. Daayirektara olaanaa abbaa taayitaa to'annoo galteewwan qonnaa Oromiyaa ta'uudhaanis tajaajilaniiru. Amma caffeen kunis hoogganaa biiroo misoo magaalaaf manneen Oromiyaa gochuudhaan rakkoo magaalota keenya keessa jiran akka kaka'umsaaf muuxannoof barnoota qabaniin akka hoogganan akka naaf mirkaneessuun dhiyeessa. Shanaffaa hoogganaa biiroo kominikeeshinii mootummaa naannoo Oromiyaa akka ta'an kanan dhiyeessu obbo Geetaachoo Baalchaa Keellooti. Umuriin isaanii 41 iddoon dhaloota isaanii godina Wallagga Lixaa aanaa Noolee Kaabbate. Digiriin duraa isaanii Organizational Leadershipiidhaan kan Yuunivarsiitii Finfinnee irraa kan argatan yommuu ta'u, digirii lammaffaa gaggeessummaadhaan argatanii jiru. Muuxannoon hojii isaanii bulchaa aanaa Noolee Kaabbaa, bulchaa aanaa Yubdoo, bulchaa aanaa Haruu ta'anii tajaajilaniiru. Kaka'umsa olaanaadhaaf kutannoo cimaadhaanis ittaanaa bulchaa godina Wallagga Lixaa fi bulchaa godina Wallagga Lixaa ta'uudhaan ummata isaanii tajaajilanii jiru. Waajjira muummicha ministeeraatti sadarkaa deetaa ministeeraatti gorsaa ijaarsa dandeettii ta'uudhaan hojjetanii jiru. Akkaadaamii liidarshiippii Mallas Zeenaawii ittaanaa pirezidaantii ta'uudhaanis tajaajilanii jiru. Waajjira paartii badhaadhina Oromiyaatti ODP'tti gaggeessaa damee naannoo fi naannoo alaa ta'uudhaan yeroo qabsoo guddaan gaggeeffamaa ture sana ummataa fi paartii isaanii kaka'umsa olaanaadhaan tajaajilanii jiru. Deetaa ministeera dhaabbilee misooma mootummaa naannoo mootummaa federaalaa ta'uudhaan deetaa ministeera komishinii ispoortii mootummaa federaalaa dimokiraatawaa rippaabilika Itoophiyaa ta'uudhaanis tajaajilanii jiru. Muuxannoo olaanaa qabanii fi barnoota qabaniin akkasumas kutannoo qabsoodhaaf qaban giddugaleessa godhannee ummataa fi mootummaa naannoo Oromiyaa akka tajaajilan hoogganaa biiroo dhimmoota kominikeeshinii mootummaa naannoo Oromiyaa akka ta'an dhiyeessineen jira. Kabiraa kanan dhiyeessu hoogganaa biiroo bulchiinsaaf nageenya Oromiyaa ta'anii akka hoogganan kanan dhiyeessu obbo Jibriil Mahammad Roobaati. Obbo Jibriil iddoon dhaloota isaanii godina Baalee aanaa Gaasaraati. Umuriin isaanii 45. Sadarkaan barnoota isaanii dippiloomaadhaan biizinas manaajimentii, digirii jalqabaa organizeeshinaal manaajimentii, digirii lammaffaa gaggeessummaadhaan qabu. Muuxannoo hojii isaanii itti gaafatamaa waajjira paartii aanaa Golochaa bulchaa aanaa Gobbaas ta'anii ummata isaanii tajaajilanii jiru. Itti gaafatamaa damee dinagdee bulchiinsa aanaa Dodolaa ittaanaa bulchaa aanaa Sinaanaas ta'uudhaan ummata isaanii kutannoodhaan tajaajilaa turaniiru. Itti gaafatamaa siyaasa waajjira paartii godina Baalee fi akkasumas godina Shawaa Bahaa ta'uudhaan ummata isaanii tajaajilaniiru.
bulcha bulchinsa godina shwa baasta udan ummata sani kutarno dan nama tajajila turanida commissioner walda oji gamta motumana no rumiata taudanis ummata sani amantumma dan kutarno dan tajajila turaniru itigafata ma bulchisa afnagenya godina arargeba taudan yero rakon cima turesana ummata sani kutanno dan nagenya ummata sani mirkane sudaf ergama motumma nanno romiatiken baaturaniru gorsa biro industry fi misomagala biro gorsa biro bishan oromiata udanis tajajila turaniru kutanno lana mutanno qabso mutanno ji nagenya ratti qaban akkasumas barnota fi qaban giddugalesa godanne huggana biro bulchinsaf nagenya oromiata ani akka tajajilan essenger kabra obobogale fallaken des obobogalen idonna lo nisani wallagaba ana leqa dulacha umburi sani shantam sadarkan bernot sani degree tokofa physics dan kankaban emutaw degree la mafa karora fi oggan sabarnotatin hojetanijiru mutanno noji sani commissioner commissioni hoggan soda bala director olana institute misoma goga direct data minister industry motuma federal democratic republic ethiopia sadarka data ministerat hoggana karora frawi wajira mumicha ministera tawdan yero addada ummataf motumma tajajila turaniru itana hoggana biro jarsa dandetti nanno romia tawdanis reformi nanno kenya keset akala lafaqabatu kutanno ladan namo jecha turanida itana directora college public service romia tawdanis tajajilaniru ittigafatama qajelcha imma hojjeta fawasuma godina shwali tas tawdan tajajilaniru bakka amma mudama fisan es hoggana misoma enterprise fi industry oromia tawdan mutanno ji amma yona qaban barno ta qaban kutanno fi humna qaban giddugalesa godanne rakko ji abdumma nanno kenya kesa jiru fi rakko industrialization jiru akka hi kud afakka hoggansa kennan hoggana biro gone esinejer kambra kanan es obukasaun gofet obukasaun bakki dalota sani ana bale godina bale ana sinanat umuri sani afurtama imutaw sararkan barnota sani degree ta jalqaba management idan degree lamafa business administration idan hojjetani jiru obukasaun mutanno noji sani hoggana dame siyasa fi ijars wajira party badadin oromia taudan kakawum saulan dan dabasani fi ummat sani tajajila turanir data minister wajira communication motuma federal democratic republic ethiopia taudan yero reformin jalqabam ergamo lana tikennam baha turanir data minister miso magala fi construction federal taudan ummat sani amantuma wanadan tajajila turanir ittana kantiba magala adama taudanis fedi faida ummata sani mirkane sudaf kakawum solanadan hojjecha turanir obukasaun sarka dadat qabso ummata kenya kesa tirmachudan hogga sarka dadat kenudan nama mutanno balla qabanida mutanno barnota qabani fi mutanno ji qabani fi barnota qaban giddugale sagodanne kakawum safi mira qabsaumma qaban giddugale sagodachudan hoggana abata ayta galiwan oromia tawudan akka hogganan essenger kambra kanan es obodane lasafa abba
alanga waligala oromia taudan akka tajajilan yes obo daniel iddon alo tasani godina shawa kaaba ana dagam umurin sani sodomishan sadarka barnota llb degree jalqaba seran university makalera llm degree lamafa seran sera dinagde fi daldale dilad dunya dan university aramayara argatanijur mutannonoji sani tajajila bittafi amsisa qabenya motumma federala taudan university jijjiga barsisa sera taudan university haroma barsisa sera taudan lenji wana dadda biya kesafi biya alat fudachudan barnota daddatin akasumas abukatum madan abbalangum madan sarka daddat hojjecha turaniru mutanno ji qabani fi barnota qaban gidugale sagodachudan abbalanga waligal oromia taudan akamudaman esenjer kabra kanan es obukabada desisat obukabadan idonalo tshani shwalita anambo umurisani sodomishan sadarkan barnota sani degree jalqaba science siyasa fi ariro idila dunyatin degree lamafa mirgana mummatin university finfinera argatani jiru mutannono ji sani commission mirgana mumma ethiopia keset qorata olana taudan university ambot barsisa taudan hanga guya kanat immo itana ogana biro adaf tourismi oromia fi idwana daddat biro adaf tourismi keset hojjecha turani jiru tajajila fi barnot mutanno qaban gidugale sagoradde ogana biro adaf tourismi oromia gochudan esenjer tumuraratti kanan esu obbo tashoma girma komishini namusafi farra maramaltuma nanno romia komishinara ta anya katajajilan tsafekanaf kabajama tsafekanaf esenjer iddonna lo tasani nanno godina adda nanno romia ana walmara yemutaw sadarkan umurin sani afurtamitor qopin barnota sani diploma science fayatin beladatin degree jalqaba seran degree lamafa llm seran argatani jiru obetashomen mutanno hoji addada kan qaban yemutaw godina adda kamiset ogesa fayya beladata udan dursa gare gumsa fayya belada wajira qonna ana seru taudan abbalanga godina shwa bahafi shwalita taudan itigafatama wajira haqa godina dana nafin finnef godina shwalita taudan abbalanga waligala nanno romia taudan director olana agency galme saragale bur romia taudan hoggana biro haqa romia taudan akasumas yero abban wajiri haqa romia karabba alanga waligala romia jijiram hoggana abbalanga waligala romia taudan ummatasani kakaum solana dan tajajila turaniru obotashomen gumi misensa gumi qalaltu dimota erana no romia gumi misensa gumi ilqiso fi misensa bordiwana dadda taudan ummatasani amantumma dan tajajila turaniru kabajama qaffen kunis mudamota kana qamara wachisa motumana no romia qimsudaf akka naf mirkanis kabajolana dan ingafadda galatoma galatoma kabajamo presidenti kanatan sudan kadimam tota yatanirati gafi okinyan nojrat qarran sinikena jalqaba tora kanarra kabajamo ade full registan
lam kabajamo adde e kangara duduba la lajurt lamafa aski dukanas namni yade qabu gafi qabo jrat garanarra kabajamo astirtan ach sil lamafa ايش قالته ماك كواجما في عايز اراكن ارغچو كو تي في اكازانيت مودم نيدياته باي غاريدا الى لميتو نتي فكاتا اتو غرو ارستاي كليسا بوروس كغيسوتوني اما غرمو دما طفان بي كان فوداني غرو توكوتي تشو دندو كان جامون بارتين كين ديسن كن رت كان غافي كو بو توكوفا مودم نكون يرو دياتو tajajila san tajajila turan anara kase magalo tara kase godinati kase lakamenu lamafan halli barno tasani fi gausi barno tasani lakamenu gageso baroro turan sanatti akata tin san barno ta baratani fi kulkulni barno tasani chiratti mal fakata ganjuru gafida inni lamafan yoroba yenga fatam yoroba ye rumanna dubarto ta jin kawal qabatu sadarka itti ana motumana noromiatti namagawum saqabu fi sabontu kale sainga dummani orobo oddo gudda kan ishetif qabu akasumas immo gali akka oromiatti oddo gudda akata himbar oddotti egama ture olitti hoji bonsa kan ojette orobulti samagalo tara turtes dubarti modelatate kan ummani oromo barbadu akka kana tiresu wamba enomati toluda hata ugaru muda manama kudato ko kesa dubartin tokko yorru kudani addo kanara thirmanna dubarto ta siru main injirumo injiro ta lapsi dana mirka nau injiro ta emo warroni gagge summan sadar kana no rajirtan thirmanna dubarto ta ratti malo jachal sabam nan kana jadu fi kalesa itana motu makan turte adde taiba ba yoji sabontu oromo kan turte ishara chirabu ushetin ummata oromoti dallansu gudda kan ume otomman ratti mariatin rati ishef gudina taw male ummata oromotif gafi samiti debi samiti oddo kanada kawechu hata garu bakashe ilalame ufer sadar kan bultinsu mamotu mana oromiyati dubartin gaumsa kabdu jirt kan bultu dandesu hata garu malif sektoro ta kanarati malifin ufani hamuma warra anarati humni gagesu masani ilalame madalama ufunkuni hiriyummatin netorkin anyamu uguma madalle an ganisan fajiran kanjo na fagafida malifi hojjata manjuru antef sadaka motumana federal ratti ministero takan gawamse motuman federal ra kasayrucho hatau biyonni adunyarre hirmanna dubartota etiopian mudama kesatti kenitevin ajaib sifatani medale akka adunyatti barafni nobelin biyikeni furatte hermana dubarto tatin qabatamatti isi wajini kawol qabato chuu oje gudda oje tamatu otonjil be fatin hala rakisa ke satti hala yoro namne junum fate halkan guyana matte ta ke satti guyana halkan ta ke satti durara abatani tokof tokkon sabonu masani tuno jino oje tamatu re bonsa ta biyakenya kani hamma tok ol qabati se boku qabati se dem sisa ture kamman kun beku kanu man normo marti beku godina ratre dubarto ta nu fida gagesumatin sadarka godina ti sadarka anat dubarto ta nu fida malif dubarto ni orosan hojjetan gagesumala maturajira dubarto ni malasani keset gagesad gadibani ummataf gagesad kira sabsab duma keset dubarto ni hagasmar hinidamne kanandurastay garfil davitit ya musim barbadan malif haqan kan san gagesawante bijechu biyasane kamanasani tilalani gagefatu malif dubarti wasu dadamne rakonjuru mali dubartin sadarka oromia rahinjurtu tanan sadarka ana godina rajur dubartoni sirrito jechu dandan doktora kan qaban kan ojinin kan wal qabatu bekto tairmachi su kesatti mudama ma yoro yazuchu university adada kesa abile olano kesatti gagesa yeron barbadu gutani jur doktore isani kan qaban doktore isani kan qaban sadarka hospital ras ogesa faya ojinin kan wal qabatu wechu hata ugaru usunum tu yoro madaltan hoji sadarka nanno tojjetamu nanno wajira bishanirat doktor aptamun nanno fayarat doktor darajen akkasuma worri de gejibarat
hal rakon ha yaatu rakko gaumsa shuveri van hato male geje boromiyarat obomiratun hojisan hojjetcha turan hojina mobonsu oromiyanire umman oromobiratille enyu ta hojjeta maju enyu ta kasera qitan ummata kanafi oromiya gaggesa jur kambe kamu gajallato gadibutan umman to koje lamaje la kaudanda kanaf hogaza yoro sadarka birot mudamu gaggesa gidugale sagoratani hayota basa demun hankinata ejir kanaf maf basu dadamne namni woluma bekum satin demamo inni bekum sakabu finni dandetti qawmo achuma tiqil fa me hafa kanjusum gafid malif sektara oromiya kesa ziru antef bekton hayota bitamiti university addadara wora bekto ta qofamiti sadarka nanno tilejiru antef sanin basun barbaachi sada kabra carani akka carata e kanandu ragafacha tu rejira nuarka jira muda mabote serafana agenda brake sansenu akata sanitinu esan bayena matitola gafin kenyi kalesa dubartin hinjirtu jamature har ajirti kanaboti serafana agenda saudia tulal ashi ade tantani fudatan kabajamu hijaba kello maratte kaina hun ade fariamiti ade faria ragaran keda toma ka bajama fai kafina kasu barbade obolako sriti kasti tiwantef errande biuje ni se galato asra wari fudatan galanto ma kabanto ka bajama fai gafinan kasura ka egaru ka ira garu akka oligalati tokko dubartota walqabate echuda dubartota walqabate dubartoni sirka gara jiram undisani eddo isani kenamerratti oji isani baata echuda kan jitaranu garu mo sirka ammamu damadiyate kanerratti dubartoni jechuda malanjuru echuda yo ulagale tokko tokko le dangese sirka go dinara dubartoni cicimonjuru echuda isan sadachu olfidu ndanda amature innu kun mafiti yadamu dabe mudama kan ratti dubartote ga dimbus ne garu mudama ara kan ratti olfidu ma dabameda jalqaba seita sa dubartin jiraachu batu sechud isa kan ratti ma fojjeta mudabame tokku sakana gamo bratin jirren ammadiya tan kun odisa ne keset namota tecimoda nu demsisu garu do dubartin ratti komi qabna wan jiru kasu dafi ulfada galatoma kabajamo afai yaw gafilen ankasu barbade kejira atawti modi midu bartota wajju warqabatu yaw akuma komi qabnuti atow wanta kajechu barbada akka federalati mutannu nanole rafudachu qabakaju qofarratin tumura galatoma takan ratiyad kabajamo bufqad galatoma kabajamo afiyai kabajamto temisensot caffe temisensota cafferra kabajamto temisensota cafferra wonika e sirri fi wani notisiero dadda ilala tureda kanaratti gafif debin baye ni marbachisu asratti manni marikun caffen kabajaman kun akabeku kanbarban wallaman tokko inni jalqaba partin kenya hirmanna dubartota ratti inamana hirmanna dubartota kana sarka federalatti addunya dafkara muntannota uni adema mejira barota darban ke satis amadanda amate hirmanna sani ke smattu magalo taratti kantibata ani akawjetan icharram baldan kenna mejira charra balda kana ni sarka federala sarka nanot worajiran worra magala rajirani nanno fi kasma federalat gudisne jira safina sana ana rais godena rais magalo ta rais badinan ijare gargage sumarat fi durat ankinni baldana kajiru fula durat sirriti kanaratu jechuna kanu rajiratu ina mana partin kenya flanno tanutis kamurte sina ka parti kenyat kandorgo mukeisa harkishantam dubarto ta tu rajirata jenela le jira motum attane ijaram kaysat ijarsi kabine kenya akasinta ajenne yanu sadarka federalat mutanno jiru sanadu wa sontane sana ulis karata udandaw ngange summan cimana kajuru himbekna
kanabasu rafi partin kenya kan hojjetu ta aychu ya ta uti interi ratta malle hojjetu nu rajrat ka umsarra yecha ka umsat galma tarat baldina ningalchine tanan garme sen summat baldina ninfine tanan yokin ogeyin misen sayo ta ubatan le gaum sasani malin kan jedum beku ndande nya tanan adam sene do hundatti baldina ninqabane tanan rakon kuni en wajin turun sawani nafnef rakon kuni parti kenya racite yakafuf parti kenya cimena guddadan amman boda kan tojetu tae asif mudama afkanne sene bayen sani jijirama akabiya fakana no tide majira keset abiddan quramani worraban akasmasmo ji wangara garara tiramadamani bua kangal meisan fola durat letter kan fachi sun dandaw jenne worra hamanne esudaf yalle jirra ankina irmanna dubarto tatin kani kabajamton misen sota caffe kasan hunde rafudanne nuf duwa kan ifa mosontane woganan sektara maramadames kan durani jirus achike sakanjiran ijare basun bai ibarbaisata kabajamton misen sota caffe yero itanu keisat filanno biole safna no gaggefa mu keisatis irmanna shantama fisana ola katau partin kenya kutanna dan kan hojjeto katai akka hojjetu asumarra wada galu barbanna immota akka galtetinu kastangaru notisechal halaqa batama yero gababa kesejiru karahun dan sakantani sararka kanat esu hankenni jurusana fula durat kan sirresunu tae kanne atan kanakanu mirkanes kabajan ingafarne chala galatoma galatoma gafifi yani kabajamto ta misenso ta chafi rake akuma ma kabajamo pofqadun kasan immota kawu qabani fi aka galtetis fudatamani siriti qulqullani ratto jatamu qabufi galma yani biragaud af tanan wentot ni amma kabajama chafi rakaan wentota yokan immota critical ilalu qabnu akatetti hafudannu hundikenya la fajurutti gafatamu ma qabnu gahe kan kenya bahachu daf yokin wanamma ka ajru kana dugom sudaf hojjachun dirqama kenya akate hafudannu ti kesahu kabajaman chafe sararka amma kasen dubbi madala lala demun dimma filannun qabni akatetti ni fudanna ita sudan gara sagale kenisi sutin dema sagale de garsa Ibatokof shantami saddet Ibatokof digdami afur Ibatokof soddomi sagal Sagale mormi Sagale mormi njur misen sagalellan misen sagalellan ne tokko haye akata sagale ke nametin sagale de garsa dipa frif digdami sadi sagale morminjuru misen sagalellan ne tokko sagale calmatin mirkanaiti jira singalate fanna itan sudan sirna kakuti karawatamu jalqabarat kabajamu adde caltusani tantu presidenti
kabajamtota asarka tana presidentit mudemten kabajamu bo fikadu tasamma kabajamu bo adisu araga garana uftanit ka sirna ka kura wattu itansudan kabine manne noji tatani wo gansar ratwari mudemten wada galtu itansudan commissionera commissioni faramalamtumma tatani wari mudemten garana tibatani tartiba kesani sirna ka kura wattu kabajamu bo dasabulcha gara waltajit dufudan wada kanu galsistan kabajani singafa senol qabdu wan anjeru andu kajet ani guyara chafe fulratri ade yemun mudam hera motum matif amana mata udan itgafatum ma motum manan chafu ummatan natkenem hakumaf kakom sagari dan akasmas seraf ojmata bura godachudan oji kora wachuf wadanan sen magagamadan letoma tasudam sen sonni kabine garana duftani wadagart እሺ ስርነ ካጉራውና አርጋ ከዘምርጋውል ቀብዱ ዋናን ጀዶን ዱካጀት አን ጉያራ ጫፌ ፉልረት ዲያዴ የሙን ሙደም ሄራ ሞቱም ማቲፍ አመናማ ታውዳን ሄራ ሞቱም ማቲፍ አመናማ ታውዳን እትጋቱም ማ ሞቱም ማናን ቻፍ ኡመታነት ከነም ሀቁማፍ ከቀውም ሰጋሪዳን አከሱማስ ሴራፎጅማተ ቡረ ጉደቹዳን አከሱማስ ሴራፎጅማተ ቡረ ጉደቹዳን ኦጂ ኮራ ወቹፍ ዋዳነን ሴን ኦጂ ኮራ ወቹፍ ዋዳነን ሴን መገገመተን ተሾመ ካራ ካምር ጋውል ቀብዱ አኔ ወበተ ሾሜ ግርማ ጉያራ ጫፌ ፉልረት ሪያዴ ኮሚሽነራ ናሙሳ ፈረመላ መልቱማ ኦሮሚያ ተየሙ ሙደም ኮሚሽነራ ኮሚሽኒ ናሙሳ ፈረመላ መልቱማ ተየሙ ሙደም ሄራሞቱማ ፈመናማ ተውዳን ሄራሞቱማ ፈመናማ ተውዳን እትጋውቱማ ሞቱማ እናንቻፍ ሙመታነት ከነም እትጋውቱማ ሞቱማ እናንቻፍ ሙመታነት ከነም ሀቁማፍ ከከምሳ ጋሪዳን ሀቁማፊ ከከምሳ ጋሪዳን አከሱማስ ሴራፍ ኦጅማተ ቡራጎዳቹዳን አከሱማስ ሴራፍ ኦጅማተ ቡራጎዳቹዳን ኦጂ ኮራዎቹ ፈዋዳነን ሴን ኦጂ ኮራዎቹ ፈዋዳነን ሴን መገገመተን ጋለቶማ ከበጀሙ ቡዳሳቡቻ ከበጃ አንገረዶሳኒ ፕሬዝዳንቲ መረሙርቲ ወሊ ጋሎሮሚያ ገረዶሳኒ ከናሰምተናቸው
ta sudan bok onna daqa kudashanif bane debin